Waaleenci lafatti gatees sareetu lafaa kaasaa maala ani kana kan jiru ani keessan jiru saree jedhanii jaartii nama arrabsuun haraam soomanaan jirra jaartii nama arrabsuun boodiyye bakka gaabbitee gaabbuu baattee لا إنه مرقة كبام إنه اللي مرقة كم نعرف سو شنو مشكلة ما ركوا كم nama rasul mirgan kabu jadani mata tasila abaram wada shaytici nama gudda to mirga itun kabu ya sanu jittu male ila yo mara ko jirate yu ulama woni biya kessa jirani jarsoni jirani ittisike akana naradda lagan jede himate deema male media irratti bahe namoota ummata ulamaa'ota olii gad deemanii masgiida ijaaranii ummata miskiina qarqaaran qeequun isaa kun sirriidha jedhaa dhufeen ammoo sirbi jedhaan inni sirbu deeme Umar ka akka isaati bareessatti maali niima isatti beeka maali umarati adeemee sirbu wanni inni beeku sirba rakkoon kan kee Sheekh Salaam maal akka ta'in beektan isin warra seertan guutuu keessanuu bar Sheekh Salaam jechuun bar wayta Sheekh Salaam daawaa godhuma sida guutuu waliin go'a bar tuubuun maqaada Sheekh Salaam Abdussalam kadirqee qaanamichiin barnamichiin bare min zaman irraa dubbataa ture abdii baale nutu gadi dhiisee bar sheekaa roobee nutu gadi dhiisee waan inni godhatu mara jalaa kolfeemi sheeytittiin amma laali quuftee qibaartee homataatu kana wallaalte mara madaallee beeyta roobee kana bar tibaaruu irraa bar ispaaltii gubbaa dhaabaa onni matoora ispaaltii gubbaa gara karee dhaabee bar hoteen ejjatti gaafa rabbi gad deebise rabbi akkanuma gannama deebisaa beeyta roobee tana keessa tokkoffaa dhageeffadhaa jiran rabbi isaa qajeelchu akkas wayya malee waa jechuun illee bu'aa hin qabu qajeeluma barbaachisa ganda arrabsaa bar bu'aa qabu isuma du'aayi godhan rabbi karaa sirnaa si adeebisu nama wallahi du'aayidha malee wanni barbaachisu arrabaa fi maaliin ramadaana rabbi ramadaana keessa jirra laa amma bar arrabatti hin jirru bar arrabaa miti kaamatti jirru wanni jedhaa jirru inni sirraa amma miidiyaadha inni miidiyaa waa jedhee minullee miidiyaa waa jennaafi malee yoo rakkoon jiraate gadi bu'ee keessaan ummatatti haa himatu achiin haa furatu malee miidiyaa irratti bahee ulamaa'ota ta'e jeequun sirrii miti sirrii miti sun dhugaadha rakkoon hin jira haa jiraatu hattuudha haatan hanna isaanii gara keessaatiin fita malee miidiyaa irratti eega dhufe nullee miidiyaa irratti dubbataa fi miidiyaa marratti isa dubbanna nullee akkana wallahi silaa lulluqannee itti deebine sheekaa roobee bara sowaa beekee ulamaa'ota kana jabeessuu qabaa yuwaan isaan jedhanuu Emma Ramadan ittuun dhiyaatu nagartu mee bar ittuun dhiyaatu bakka jalli ooltu guyyaa takka Binti baaruma isii rabbi sittin dhiisin nama naannama akkanaa takka argeen beekwan. salaamu alaikum bar matoora ispaaltii gubbaadhaaf diyaar matoora kana barsiisii namaa irraa wallahi roobee kana keessa barkottee ejjedha karaa baajaajii itti cufee baraka baajaajii karaa deemne matoora karaa cufee akkasitti nama azaa godha bar seeratti fayyamee fi seerri illee waan goone beeytan Nama na deeggartu baadoon baadoo jettee miidiyaatti as baatee amma sheekota gugurdaa jeeyitii bariin dadhabne. bari baadoon sunillee hakuma beeyta la gaafsan callifne wallahi dhageeffadha sheekaa roobee gaafsan brother akkas osoo gaafsan namni qabee raggadhee isa rukute kanan dhufu namatu osoo gaafsan hiriira waliin barbaadu dammaqaa nama kanu keessa dabarsa baroonni ilaa san qabaatiin roobee ta'uu hin dandeettu naqa michiranii wachi kaayee barakoo jedhe sheekh salaamu eeroo itti ergee lafarraa balleessa anummaan kun wallahi jechuudha daalatti wallahi akkasii maatti ergitaree bar ganama yoo arguu dandeenya barisaa beekamaan irraa alaala batu maqaa biyya keenya namni balleessiisa wallahi maqaa baalee namni yeroo baay'ee arrabsiisu mana namni jabaadha wallahi jabaadha gaafa inni as bahee Dhiyoo tana gadi baatee yeroo isiin jawaariin arrabsitu argine ati abdii baale bar jawaariin illee wallahi hin dhiisu ani sheekaa jabaadha mulka ajanda isa godha sa'aatii 20 dalagaa innu ajanda ta'uu artistii Umar ka jedhu san sirba tokko abaasuun illee sheekaa roobeetiif ya wallahi ani wallahi nama ga Sheekh Abdusalaam jaaladhu qabu gaasitti himu nama haga Sheekh Abdusalaam jaaladhu qabu garuu
Sheeshi kana tasa ta'ee waa takka jecha jedheen sa'aatii diidama Tasa jalaa baatee jamdaa isa godhadha wallahi. Waayee godhaa fi Dhugaa rabbisitti maan. Nama haqa Beeyta amantiin kennallee namni dongoree irraa deebi'e barbaachisaadha. Na dhukkubaana. Tibichaa miti numaruma dhukkuba bakka sanitti. Yoo maqaa sheekummaa Bara boona ulamaa'in. Inni illee bardiinaa rabbiitiin jecha osoo fi qamadii nyaatee as ga'e. Inni nama tokkochayyuu ulamaa'ii roobeen keessa ulamaa'ota roobeen baaleen keessa takkatti iyyuu tuquu hin qabu tuquu hin qabu. Tuquun qabu inni illee aalimumaa beeytaa fi. Inni illee nama qara'ee inni illee tuqamuu hin qabu inni illee nama tuquu hin qabu. Akkana seerri silaa akkasii amma silaa jennoo irra fudhanna soo inni dhufee Inni illee yoo siiqee haa himatu. dandeettii haa qabaatu malee namni kun dhugaa rabbii yoo dubbatan. Yoo dandeettii kudhan itti miidiyaa irratti beekame qullaan baatuun baata Yoo ammoo kalaqqii nan danda'u sheekota sanii balleessaa akka fedhe godhaa ka jedhu taate isaa fi matoora isaatii fi wanni inni banate san illee kubbaayyaa san jalaa fuunee gad deebisu. Fooloo takka takka irraa beekama. Wanni gosa biraa qabnu fooloodha. Wallahi warri biyya jirtan fuudha Wallahi wanni isa jalaa fuuna burcuqqoo inni amma burcuqqoo dhiyoo tana tossaa bitate takka harkaa fuudha. Maa fooloo takka takka yoo irraa deeffannee dhumattee bakka. Bishaan yaa'aa jiran shaayyatti gataan taraani. Addunyaarra gaafa dhalanne dongoraan dhalanne wala. Carraa naa kenname carraa yeroo takka naa kenname haa dubbadhu. Warri asirra jirtan kun dhugaa yoo dubbanne mee sheekaa roobee maal balleesse? Hattuudha jechuun uummata kaanniin hattuu jedhee Sheekh Abdusalaam yoom tuqe? Sheekh Abdusalaam malee tuunniin hattuu jechuun maal balleesse? Yoo jarri hattuu taate maaliif beeyta? Bara nama haqaamaa gad darbi tarreessit. Wallahi nama haqaatii miti. Sheekh Abdusalaam osoo hin tuqaminii gadi bahanii akkasitti irraa dubbatanii nu sobuuf Tanii miti kaa. Nu sobuuf Sheekh Abdusalaam beeyta alaa. Maqaa sheekaa roobee dhahee amma gide dubbatu san. Wallahi sheekaa roobee dhahanii dubbatanii. Gadi calli nama na jedhanii akkana irraa dubbatanii rabbi sodaattu ana malee namni hin jiru maa jetta jedhanii akkanatti aaranii ka dubbatan irraan argine. Amma isaan tu hambiseen illee sirriitti dhufnee irraa haasoo hin aare. Itti gargalchite rabbi. Bushtii kootu gadi bu'atillee. Assalamu alaikum. Waa takka isiniin jedha dhiifa wajjin mee. Assalamu alaikum. Muhammadoo fi yoo namichi kun quluu kana lafatti gadi dhaabee Muhammadoo fi shamarroota teennallee hin dabaaree kaan daabboo dhiitee kaan qunxurroo hin ta'in anuma hin beeku. Dhugaa jette wallahi. Ani garuu dhugaa isinitti maamii sheekaa roobee baay'ee dinqisiifadhe Sheekh Abdusalaam illee akkasuma. Bareedduu teenna yoo rabbi nagaa siyaa kennu ajamte. Qaallichi kun daabboon dandeessoo namaa waliin argin qalbii gadi yaasiin jedhe. Wallaahi laziim waan takka nama godhu. Wallaahi ufii bu'aa malee miidiyaa kanarratti abaarsisaa hagana takka namatti hin godhu. Wallahi hin qeebala maaliif beektaa? Abaarsi saani qeebala gaafa kaan hin taroon taate ana abaara jedhee bari hin taloo harkaa.